Intala naa kanni jennaan namtichi birqaanee ol kaanee harka diriire. Alhamdulillah, harka diriire. Hoggaa kana Nabiin alayhi salaatu wasalaam ifiifii miti namaafiin si dhufee jee. Jennaan namtichi himma qabbanaa'ee xiqqoo namni sun eenyu laata? Abalu jeetti himi Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaa miskiina tokko ganda Madiinaa kana keessa jira. Hulaa namaarra deemee jiraata. Isa sanitti intala tantee fuudhuu barbaadaa jedhe. Intalli tun intala warra jabaati, intala shariifa. Amma yoo akkas taate haadhaaniin mari'adhaa jedhe gurbaan kun. Reefu ammoo harka deebi'e. Amma immoo if duuba deebi'ee dhimmee xiqqoo haadhaan mari'adhaa jedhe. Ay mari'adhu deebisaa sirraa hin eeggadhaa jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haasofni jiru siniif galaa miti. Ka'ee dhaqee haadha mana isaatitti haadha mana isaa yaamee mee koottu jeen. Rasuulaan nutti haajame irraa alayhi salaatu wassalaam nutti haajame koottuu jeen. Yaba Rasuulli haajaa Rasuulaa maali alayhi salaatu wassalaam haajaa Rasuulaa maali jennaan intala lakkannaa jee. Rasuulummaan alayhi salaatu wassalaam intala teenya harkannaa nummaanu Rasuula harkachuun ni maali jetti namtittiin gammachuu keessa walaal. Garuu jeen abbaan manaa ifiif osoo hin ta'in namaaf dhufee jee. Amma isinis gabbuu eegalte. Eenyuree jennaan bar gurbaa tokko Juleeybiib jedhanii kan gandar deddeemee jiraatu miskiina sanii fi nabiin dhufee jette. Jeetti hime. Jennaan namtittiin amma cal jetteetuma xiqqoo teessee teessee yoo intalti tee taate yoo intala qabaatte itti kanneette. Jechuulee fi jaartiin taatu jetteen. Tarraa xumuraa hin teefi. Duuba Nabiin alayhi salaatu wassalaam akkam jennaa jeen. Gidee gidee miti egaa Nabiin deebisaa naa deebisi jee. Akkam jennaan akka feetu jee. Mee abbaa lakattaa itti naa obsi. Mee gattaay. Awo gattee isaa. Gattaay. Gattee isaa. Akkasitti Nabiif deebisaa alayhi salaatu wassalaam deebisaa maal deebifnaafi jennaan wama feete deebisiif jetteen akka feetetti akka dhufteen itti deebisiif jetteen. Ajaban! Amma namticha kana azlamati duniyaa bayna aynay. Addunyaan itti golgolooyte deebisaa nabiif deebisu alayhi salaatu wassalaam akkamiin dhaqee nabiif deebisa? Haati mana keessaa qabdee jirti. Ilmoo tana wajji qaban dhugaadha. Kophaallee hin qabu. Garuu haati manaa didde egaa. Akkam godhan? Ligaa michiifte. Abaatu ilmoon tee taate kanniif. Yoo san hin ta'in deebisaa nabii immoo akka keetti deebise. Ana irraa miti na haya jeeni. Oho baaree mootillee gammaddee tokko isaa hin jenne gosa hin jenne jee haasaa egaa. Didde namtichi mana miti akkamitti deebi'aa alayhi salaatu wassalaam. Har'a nabii miti hiriyyaan kee tokko yoo sin dhufe namni si jabaadhaa tokko guyyaa si biraa qabu yoo tokko yoo sin dhufe namni mana alimaa tokko yoo sin dhufe bar si rakkaa. Si rakkaa bar. Namtichi kun rakkata. Intalti bidiyyoon deeraa kana keessa jirti. Ummaa jettee ni bara. Antana dhibde amma akka addunyaa tanaatitti namni nabirra namaa yaadu ni jira jettee yaaddaa jettee. Nabirra addunyaa kana guutuu nabirra namni namaa ni yaada jettee yaaddu qabdaa jettee addunyaa irratti. Si caalaa nabiin namaa yaadamu. Nabiin Rabbiin harka keessa mude santu namaa yaadamoo isintu hedduu namaa yaadaa jette. Lakki caallee waa nabi caallee waan yaadullee waa qabnu jette. Duuba yoo akkas taate nabiin naa dhufee Arra gaafa deebisaa kana deebiftaniif carraa kana katti fayyadamuuf noo dhufa. Nabiin noo biraallee waan dhabu eenyuun nyaadhamaa jettanii nabi duratti. Ati jaarrattee bulti qabdaa bulti keessa jirta akka namaa naa yaadu jette ammoo na nyaatu jirta jettee. Hireen kee nyaatu jira jettee. Hireen namni diin dhufee dhabe nyaadhabe jettee bara. Dhiirri beekte garaa deebitee hireen kee nagattu ganaa. Mee ilmoo tana laalaa jedhan. Ilmoon ganamaa yoo waa baratte haadha dhaqqabdii bar. Abbas akkartii bar kafanaa bar. Akkas taatu an duraanuus maaf hin jee dantaa ta'e kaayatteeni. Dantaa tiyya yoo taate nabiyyummaan arkachuudha jetteen. Allahu Akbar. Mucaan mana hin qabne, ka qabeenya harkaa hin qabne, ka mala tokko hin qabne, ka fira takka hin qabne, gurraacha harraa geessan moo jetteeni bare. Ee, gurraacha harraa geessa san keessaa diimaadha jetteen. Nabiinuu waa bilaash isa filanne jetteen. Rabbiin mana keenyatti nabi haajamsiisee dhabaan nama addunyaa irratti taariika irratti yeroo jalqabaatiif nabiin dhabee irraa gale jedhee addunyaa irratti haadha abbaa kiyya barreessuu sodaadhe jetteen. Ilaala jedhan. Ilmoon amma haadha abbaa karaa isa jirti bar keessa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam gurbaan abbaan manaa sun ifeeta abbaa mucayyoodha. Ka'ee fiigee nabi dhagee bar. Harkadhu jeen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Gartee amma harkadhuun tun gama haadhaatii dhufte moo mucayyoo irraa? Mucayyoo haadha qabee bar. Haati garii kara malee namaaf fiigdi beeku. Kara malee namaaf fiigdi. Nama waa akka qabnu beeku. Gizee uffannee akkana karabaataa suufa kaayyannee akkana qurub qurub jennu shariifaa wana dhabde fakkaannaa, garuu keeysi keenya akkuma beeku. Haati sun osoo diin irratti as dhuftee jechi sun ambiyaa rabbii afaan gabaanii godhu. Isiinuu itti daddaabde san booda ilmoo isiin galateeffatte. Bakka isiin irraa qabde san eegee ilmoon dubbachuu seenti agarte haati kun. Miira keessa galtee turte duraan. Intalti kana dirree kana na siirti kan yaayanii intalti maarra kana na siirti. Waga odoo safara keenya kana taate har'a yaa nu haasatti tokko. Imaamni masgiidaa tokko osoo dhaqee intala ta'e naa kan namaan jee, yaa akhi, xiqqoo ulfaatti qabu. Ulfaattee. Wallaahi ni ulfaatti. Bareedaa keenya duraan keessa. Ni ulfaatti. Hedduu ulfaatti. Dhiyeenya kana ammoo nama waan san fakkaatu keellaa kanarratti Rabbi na agarsiise. Jiyyoota akkasitti tajamaa keenyaa obboleessi keenya jiyyoota jamaalii aantu jamaal. Alii Abdurrahmaan kanaaf Allahu Akbar. akka shari'aatitti sheekamee akka shari'aatitti fuudhuu barbaadaa jechuudha. Miciyyoolleen akka shari'aatitti heerumuu barbaadaa jedhu. Jahatanii Sheekh Jamaal qabatte. Magaalaan Mi'eessoo takka shari'aatii miti. Ta bakka baaburaa sanarraa dandeenye. Hiikamoo magaalaa tana keessatti namni akka shari'aatti fuudha jechuun afooshaa iddirii meeqa aarsa beeka. Afooshaa meeqa aara. Nama meeqaatutu wal afaan deebi'ee jecha waliin ja'a. Obbo ijoollee gaa hayamee ittiin laala. Dura gaamee maatii isanii gaafadha. Haadha abbaa gaafachuu dura anis akkana biisa mudachuu mala jeetiin gaafadha. Wanta ajaa'ibsiisu deebisaan haadhaa, ta akkoo, ta abbaa, ta mixiyyoo, ta warra gurbaa deebisaa mixiyyoo gaafa sahaabaa deebisan naa deebisan waan ajaa'ibaa. Alhamdulillah. Sirraa tursee duuba shari'aa kan natti guyyaa. Barqeen duuba kana. Guyyaa sanii seenaa kana yaadan. Isa turtu turti malee qacceen faannabii takkattu takkatti malee bakka hundaa rabbiin nama qabaan dhageemee jira. Allahu Akbar. Haa ta'u sanuma jala namni gariin an osoo tiyya taate waa akkatti kan nu hajee dhiira keessa odoo hayyoo hin ta'in dhiira keessa an odoo tiyya taate an saree waa akkanatti kan nu hajee illee numa jira jedha. Baguma tasaan ta'in. Baguman ta'in. Baguma tasaan ta'in. Baguma rabbiin haajamsiisee fuula nama sanii rabbi danda'ama. Allahu Akbar. Siraarraas dhaabbadhee afaan guutuun dubbachuu hin danda'u. Baga rabbi kennanin. Wallaahi baga rabbi fuula keessa hin danda'aminis. Fuula nama gaarii baga rabbi na dhaabe. Alhamdulillah. Wanni nan jedhu ijoollee san rabbi itti naa haa tolchu naa jedha. Namu akka manattis bultiin ma jaara, akkaanis ma jaara. Bultii akka shari'aatti ijaaramte kana rabbi bishaan jalan naa haa buusu. Duniyaa akiraa isaanii rabbi fokkisi. Nabi alayhi salaatu wassalaam deebisaa miciyyoon deebiftee haadha abbaa qabde sana hoggaa dhagahee, yaa rabbi, jiruu isii rakkoo narraa godhin, duniyaa akiraa isii waliin bal'inaan na waliin dhaabite. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Har'a du'aa nabiin kana keessatti ijoollee lamaan kana kadhachuu barbaade. Isin aamiin naa jettan jedhan. Akkasii bara namni gariin intala hanii wadaa jetti godhanii irraa nyaatanii gurbaan barboo harkuma irraa nyaatan irraa jabeessa. Namni shari'aa shari'aa jette kan nama barboo intalaa hin bulfatu. Kitaabni keellaa kan keessa masantu deemu jira. Yaa dhiiroo bakka tanaan isin hin baaftu bira irraa dhaabbadha. Bakka sun teessanii miti. Tiitichi daakkii baaduu daakkuu bareedii baaduu keessa daakkii bareedii danfadhumaa jedha. Arraabni keessan dheeratee yoo jibbitan akka aadaa keessanii kennadha. Abbaa akka shari'aatittiin heeruma, akka shari'aatittiin fuudha, akka shari'aatittiin kannadha je'e wanni qeeqxanii akka inni nadaamu jala deemtaniif hin jiru. Ni jira. Ni jira. Namni dirqisiisa jira. Namni nama dirqisiisa jiru. Allakki kan fedhu jee abbaan numa kannata. Lakki kanaan fedha hajee maaliif beekama? Inni aadaan kannate hin beekamu, ka shari'aan kannate maaliif beekama? Arraanni namaa kun maa gara amantii kana kana jarjara? Maa kanatti fiiguu barbaada? Namni kun hundi muslima. Garuu arraanni isaa makkaa gaman fiige. Namni sodaattu hiriyyaa kiyya narraa dhoorki nama naa horii naa baasii jedhe. Namni yoo isii ilaami akkasii bara. Rabbiin obsi rabbiin turaami. Kanaaf hedduuta rabbii kana namni kun itti jira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kan aman zabana nabii sanarraa addunyaa sana rabbi nu barsiise alhamdulillah. Rabbiin lammeessoo sadeessoo akka shari'aa sanitti waliin naa dhaabu mala waan ta'eef. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warri gariin nafaqaa irratti nafaqaa kana keessatti illee warri qeeqa kan jiru jira. Marriikaa yeroo uffatan huccuu takkaa jira ka shaarshaarrii takka ta bitan keessa ni beeytanii amma huccuun sun tarkaanfatte gizee uumama bahaatu dhuftee bara. Dhiyoo tan namni tokko maal naan jee mindaan kiyya hammana jee abu. Jaartiin dhaltee huccuu san bittu malee naan jette. Amma wallaahi baadiyyaa deemee birraa warra keenya irraa liqii namarraa fuudhee intala jaarta naa bitee warra keenya irraa liqii irraa kafaluu deema naan jee. Hojjetaa mootummaati. Baay'ee hin danda'u. Isin humnaa ol gaafadha. Dubartiin waan ijaajjabsaan mana tana jettu biyyaa biyyaa gadi jettu. Intala teenya akka namaatii gadi dhufaa bar jedhana. Gadii miti. Lillaahi wanni kannan hin jirtu beeku. Sani ajallee wanni lillaahi kannan hin jiru. Intala nafaqaaruma godhaniif. Intalti maharii qabde hin jiru. Ilkeen moggaarra jirtu kun haarraa dhaabbattu ijoollee buusan tahinii jenne nuti. Siif galaanni. Dilli waa ol kan ilkeen waa nyaata. Harawaachuun jibbaa oli. Egaa godaa si haa yaasu godaa'e dira ja'an kana kun ijoolleedhaa haa hafu jalaa haa dhaabbatuu jenne malee mariikaa mitiyyoo dhoorkine nafaqaa mitiyyoo dhoorkine mahariin dhoorkine waan mitiyyoo ilaalchisu takka dhoorkine. Sa dhoorkine huccuun shari'aa faalleessitu gatiillee qaalii ta'a bareedduullee yoo ta'a. Huccuu sun ittiin salaatuun taatu. Huccuu nama gisee ulmaa bitan sun gatii ittiin salaatuun taatu karraa alaan ba'uun taatu. Tarkaanfiin ta'e karraa ala baanaan siif katame rabbi diri. Jaarsa bichaa dura taatu. Huccuun sun salaata ittiin salaatuun taatu. Huccuu san akkamitti huccuun sun hafti jedhee warra waa jecha uus numa jira. Dhiira tana keessa numa jira. Jarana huccuun bar odoo huccuu furdoo bal'oo qaama guutuu wal geessu taate shari'aan ni deeggara. Ka israafan ta'in jiddugala ni deeggara gadii kanatti ka israafan ta'in. Huccuu haphii ittiin salaatan taane ta karraan ala bahuun taane israafa keessan lakkaawa ijoollee yoo wahii irra bitatte irra wayyaa. Namni gaafa fuudhe kufe hin ka'u beeku. Sana jala qaba. Namni guyyaa fuute boodarra kufte liqii gaafa fuute hin jammatu hin kaatu jedha. Hin ka'u. Namni keenya waan wal gargaarsaan beeku. Nama guyyaa inni fayyaa dhabee fi guyyaa inni fuudhe nyaatanii beeku. Akkasiin beeka namni keenya. Guyyaa san dhufee nyaata. Namtichi dhiyoo tana kan 80,000 baasee hin dhagee 80,000. Jimaa qofatti. Mucaa kun gaafa warra karra seennamu maali mana seennaadha takka dhiirtu takka gaafa warra sanii warra daatiin dhaqee ilaala jiru liqii namaa fuudhuu mudate. Qabeenyi isaa eessa dhufe? Harawaa cumartoon jibbaa olii waslaa odoo ciroo kanaa gad guuramu. Jimaan mallichoo kun odoo gad guuramu. Nama harawaa cabaru harka dadanaa miidhaa keessa guutuu jira bara taa'ee. Haboon nyaatu. Wanni nama lolchiisu jiru waan kana. Ijoollee ol fuutee miti. Hidda lamaanii miti. Amma jammarre gaa'ii wal seeru jira. Isinillee buusuma jala sanii ta'uu dhabda ta'uu ooltanii shakka, garuu waa sanii miti, karaan ta'uu waan ta'eef waa sanii miti. Sigara amma wanni moggaa irraa dhoorkamu jiru sani dhimmi diinagdee keenyaa gad bu'aadha. Ekonomiin biyyattii biyya hin danda'u. Guuza haa walii oollu malee nama fuuldura takka ba'aan taane waan jedhuuf teenyita jalaa dhaabnee ta ijoolleetiif haa kuusamtu jenne. Namni amata fuudhee bar yoo siftineetii kataban malee, ijoolleen barana fuute yoo akkasii ilkeerti jabaa siftineetii illee dhaabbatte jedhe. Yoo waa katabanii gaa gargaarsa wayii katabaniif malee ijoolleen bultiin tanaa adda faca'uuf ta'e. Li'annahu beellan 30,000 40 yeroo isheen biyya beekte. Takireeffamtu sun gaa uffataaf illee siin haftu bara. Za'aadhaa wanni waa kaneetu jira. Abbaan murroo dalagu jiru qaama biraati. Nuti ashangulliitiidha amna jammarreetuma deemu jira. Gaalli hiriira duraan laallata. Gaalli bakka oolee fakkaata. Aadaa biyyaa balleessanii warri jedhu asuma jira. Sila abbaan gadaa jiraate gadaan gaafata. Aadaa keessa beelloon jirti hin gaafata sila. Bara gariin aadaan mataa taatee shari'aa dhaabame. Aadaa ta'e balleessan jee gamana dheera gamana dhaaba. Beelloon aadaa keessa jirtu bara. Ni jirti. Hin jirtu bara. Bar namni aadaas wallaalee wahuma waliidhaan wallaalee bara dhufuun akka isa mul'atee waa dhabaa deemu jiru. Wayii dhaabbatee ni miti. Beelloon uffanni dur manguddoon keenya gaafa fuutu, gaafa wal heerumtu, akka dhageenyi akka inni illee dhaqqabnetti beelloodhaan miti. Beelloodhaan miti. Namni shari'aa irra lachuu taalee, aadaa irra gama utaalee, jidduu kana karaa baafatee karaa achi naman baasu masu xurreedha. Yoo achi deemte hin agartuma faanatii. Kanaaf jara keenya, wanni dubbatu jirru akka shari'aatti yeroo kannan lillaahi kanneen takka sammuu keessa nama kadhabamti. Yeroo tokko shari'aa wal fuudhu bari intaltee baru lillaahi heerumtee jedha. Lillaahi immoo. Mee lillaahi takka jechuudha. Mee hiikatti kanna. Bilaash. Bilaash jechuudha. Siif hin nyaatin egaa. Bilaash jechuun bar intala lillaahi jechuun intala maarii qabu. Intala nafaqaan qabu. Intala gidee ol deebitee masruu mana keessaa qabu. Lillaahi jechuudha. Amma kana dhabdee intalti tun. Nuun lillaahi intala kan ilkee dhabnee yoo jenne sirrii. Waliif gala. Kanaaf namni bakka kanatti shari'aa irratti waan nuti dalayna kana irratti dhiira ta'uus haawwan ta'uus arraabni keessan gamana deeme, arraba keessan ifumaa deeffadha. Bakka tanaan isin fuutu wanni kun amantiidha waan ta'eef, akka aadaa keessanii abbaan kannatuu fedhe namni isin daangeessu jiru ni kannattanii, nama akka shari'aatti kannadha yoo immoo hin tuttuqinaa. Wallaahi bultii ta'e rabbi dura. Hin obbaataniif. Bakka tana seentee dhuma obbaataniif. Dhaltee ilmoo lafaa qabda. Karaa cufamee namni waliin deemaa maaltu kana facaasa? Yoo ol seenne waatu nu gaafatanii, ijoolleen afaan horiitti bar dirqama kan wala jettee horii jirti bar. Eenyu nama lakkuusu jira? Haadha abbaadha. Intalti nagayaan kabajaan si heerumuun bar si boonsaa bar jedhan. Si boonsaa bar. Ala kaatu seeyamanii jayni keessa nu bira jira. Naamusa si balleessanii ni isa namaa goonaan tun kana haraama miti, intalti itti harka qabde maal goonaa miti kumaata qaba. Akkana jechuudhaan kabajaadha. Maa deebisaa rabbi? Akkana kabajaa? Intalti keessa nu bira jirti yoo gurraa keenyaan deemateeni. Ni kaa'amee ni kaa'amsi barbaanna gaanii warri hiddaa beeku kabajaa. Intala abbaan nan laffa'ee naamusaan guddise naamusa balleessee intala keessa bira jirti sirrii. Wanni silaa bareedu nama fokkattee, wanni silaa fokkattu nama bareedu alaamaa qiyaamaati jedhan. Alaamaa qiyaamaati. Mee obboleettii qabdaa beektu? Mee obboleettii tatte namni deemeeni ala itti taphatee kootu ni kaanu godhi deemni keessa bira jiraa yoo jedhan kam jette beektu? Mee kam jette? Xiqqaatti. Saba namummaan dhiiroo safuu kabajin xiqqishollee nu keessaa dhabame. Xiqqaatti. Wanni guddaadha dubbise ijoollee akka shari'aatti kan jedhe kanarratti namni garii arraanni isaa gaarii ta'uu dhabuututu dira kana nama ofee dhiifamaa wajjin jara keenya, nuti namarratti kan dhiibbaa goones hin jiru, akka fedhinnaa shari'aa san goonee fi nuti duniyaa akhiratti ijoollee san ilmaan isa daawwanna arrarraa qabaadha. Ijoollee san ijji xiyyaa duuba jira. Namni ijoollee sanitti ija laatee waa qeequ ana qeequu barbaada. Gama kiyya dhufuu danda'a. Deebisaa kan dhufuu hin danda'a waan ta'eef. Kanaafuu arrarraa qabdanii ijoollee sanirraa arraba keessanii deeffadhaa. Jecha keessa irraa deeffadhaadha, hiitee irraa deebisa. Achiin isin hin fuutu, bakka biraatiin barbaadadha. Dirree xayyaara keessa guyyaa. Deebisanii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.